السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا مرحبا بكم. سلام تناست اللين انديتناچو يفرج تكتاتايوچ أكم جرتو نغا كيسني فيادا جرتو حتى قوت مانو تا يون تافيا وغريتيا. سلام كامل لكم دحندو علينا كبروسفا. الحمد لله رب العالمين. جرتو نغا فيا جرّة يجعل الحمد لله رب العالمين. وبليانكو بيوتا أدارت كان أرجمتنو نجا جرتو فيا كيسني جرّة قالت ربي الحمد لله. أما لبوت جرّة يجعل لبو غافر ربي فلأت مالينا من فلأت شو هندن دو يجعل سلام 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 إيكا أهلا مرحب بك مرحب بك. أهلا وسهلا. اوكي جبتا برتو أهيت وندموش عالم لا يمتجنيوت. أهيت وندموش عالم لا يمتجنيوت. قرطو نتفلاقي يوناتشو هلاتشم يتم ماقر لا يمتجنيوت. بهيمانوت بزر بقوسا بكللك بمندر سانك كفافل ينور نبات مدر زاري አንዱ ሰጪ አንዱ ተቀባይ ትላንት የታገል ነው ትላንት የሞትንበት ትላንት የተሰደን ነው ዛሬ ዘመድ ሆኖ እኔ ባዳ ሆኜ እዚህ ጋር ሲሰደብ ከሌሰ ከንበያኗር የቴ ከሌስ አደፍረተ ዱጋና ዋለኔ ሶበቶልከ ወሊን ደሙ እንደንደኙ ልቡ ከኛ ደምና ማለ لبو كينيا يوكني مالي وليت ديمو هندندينيو كاليسا كان بيا بكني حتى فرته صبا وليت جارمي رغافا كيسي اوبليسا كينيا اجيسني نو دوسكني ميديا غدفني على غارا جربا افني كاي بي جردرا نقبدا ولين قدنا أمتا كيتي فوجد سبا كيتي فدلقي ينيتي كنيني مالي وقاسا أولتني المدئي راوان يتنتي وبوليسا كيسان وقان قافا بود وقامي تيتني وقاني سرجر ميلي با ساچالو أولتني واميكا نتكنيتن يا جرن وقا أولتني واميكا نتكنيتن علي نفتنيا جتني علي أبي جتني علي اكترا جتني واميكا نتمتن دوغانو نباتي ما سبدمتني غافا سنة سنتي مينتوري دوغان نباتي أما دوغان باتو تي سبري قد سني جنجر أمني كينيا بيا كيست هنسا جيدوسا أكنا وجهته النساتين أو إمني دابته إجاف قرّكي يا جد أمله كان جندتو كوفي كان بارتي تكايو مجرد هم بدفتي جرا فرت أسته أنا نفتنيا ملي لكنا جتة مكانا بافته उगाने से जिरा रे अड्डा करे जारते वो याने उज्जिन कलेसा कब बिया बकटे दुफे उज्जिन अड्डा करे जारते सिंबले से ते को पोफ्ते गंडती देमता उगाने से जिरा रे अक्कमिति सिने उज्जिन देम नरे उगानो कुनो बहा नितुर्ति मले उगानी बाती गिजे टेक्नोलॉजी थी सोबाइम तेबो उन्दंदे सुयोडु कागबाते मन रब्बी नुसी नीसु योनम निसी नीसरले harka keessantu dhiiga gaba dhiigatu simmaracha otudu gagabattani ammanan waan kanan gotanu harka keessanutu dhiiga gaba
dhiiga gatii qabaattaniif isatu si maraacha. Isa kaleessaayyuu rabbitu beeka shakkii guddaan qabaanu. Isa kaleessaayyuu shakkii guddaan qaba. Oduunatti kan himamaa ture. Ammoo gizee kana kan ilaalaan jiru eenyutu Hacaaluu nyaate? Ilma dhiiraa, ilma gootaa, ilma shawaa kan ta'e. Dhugaa malee sobaaf takkaan jilfeeffanne. Maqaa na baasi gandummaa naa kenne. Eenyummaa koos baasi. Kan of hin beekne nama beekuu hin dandeessu. Nuti nama namne ni qabna nama. Akka gandaattis ta'e wal ijaaruu dandeenya. Nutoo gandummaadhaan nun bulle sabaaf sablammiidhaan amantii hundaan wal jaallannee wal guddanne. Biyyattiinoo kanaa maa sobatti? Maa gandaan wal doollaa? Maa fakkeessitu yaa jarana dhugaan lafa jira? Maa fakkeessitu yaa jarana dhugaan lafa jira? Dhugaa awwaaltanii sobarratti harka nu rukutaa. Dhugaa awwaaltanii sobarratti harka rukutaa. Irrukun nu duunee banna mana. Qabaddu yaadaa naamoon biyya ormaa keessatti maal hojjetta? Kottu biyya abbaa keetti gali. Ati qabsoodhaan qawweedhaan wamaan finne qeerroof qarreen. Nagaa fidaniiru kottu yaadaan wal mormina jedhee gaafa biyyatti seensisu abbichuun maali diina taatanii? Alagaa wajjin iraartanii isinitti mee ture? Isinitti mee ture? Waggaa soddomaaf gaafa qabsaa'u oromummaa qaba. Waggaa soddoma gaafa qabsaa'u oromummaa qaba. Waggaa lama keessatti akkam oromummaa irraa fuutan? Isin kennaa rabbiiti moo isin meenyunni isin eenyunni ofi? Eessaa baatanii saba kamirraa? Dhugaadhuma seeraaf aadaa Oromoo irraa guddattanii? Dhugaadhuma gadaa irraa guddatte? Dhugaan eessa jira? Yoo lubbuudhaan jiraanne waadanuu argina. Kaleessas nutti maa jure? Oromoon biyya bulchuu hin danda'u. Of nyaata mada. Jedhaa turan. Kunoo ragaadhaanoo. Kaleessa gaafa netti manu baay'ee jaratti haaraan ture jaadhaan. Baay'ee jaratti haaraan ture. Maaliif akkanedha Oromoon namaa miti akkamitti biyya bulchuu hin danda'u jedhee tan haaraan ture. In dubbannu malee yoo dubbanne danuu of keessa garaa keessaa qabna. Waan keessan in dubbannu malee yoo dubbanne danuu of keessaa qabna. Kan barahaa Suudaaniif Liibiyaa, mana hidhaa Liibiyaa, Suudaaniif qaxxaamuraa, waa'ee bishaanii, waa'ee Awurooppaa keessaa yoo waa'ee Ameerikaaf Awustiraaliyaa waan danuu qabna. Meemee isa biyya keessaa dhiisi nagaa argatu. Tokkummaa qabaaddu biyya guddate keessaa iyyuu garee jaartee gandaan hin deemini. Hin fakkeessini soba dhugaa. Hin fakkeessini soba dhugaa. Lubbuun gaafa rabbi baafte ni baati malee namni lubbuu baasuu hin danda'u bara. Dhugaan isaas jira. Abiy Amaara nafxanyaan haa jette obboleessa kee nyaatte. Abiyyitu ajjeese jette obboleessa kee nyaatte. Dhugaanoo gaafa ba'u maal jettara? Haqniyoo gaafa ba'u maal jettara? Lafti dukkanaa miti gizeen teknooloojiidha. Ifaadha hundinuu. Guddaa yaadi xiqqaan yaadinii. Gande tokko keessa yaadinii biyya guddaa qabda. Biyyi kan kootee dhiyamani. Afrikaanuu kan kootee dhiyamani. Awurooppaanuu kan kootee dhiyamani. Keessa jiraataa jirta.
bishaanoo aarra qaama dhiqataa bishaan waan barbaadde dhugaa waan barbaadde nyaataa siree bareedara rafaa konkolaataa eda uffata kan baajaajiifi motora hin qabne maa ka'e jettaanii gizee kaanoo miti isin rabbiin sodaattanu dhugaadhuma isinittan hima isin rabbiin sodaattanu dhugaadhuma isittin hima jeesadiif koronaa sodaattanii mana keessa teessanii ummata kee biyyaa ka'ii bayi qabsaa'ii karaa cufi jetta jeesadiif manaan baaneeti seera sodaatta jeesadiif manaan baane seera sodaatta ka'ii bayi qabsaa'ii karaa cufi jetta meemee atoo deemtee karaan cuftu hin qabsooftu dhugaa awwaaltanii sobarratti nun dhiichisinaa dhugaan hin awwaalamu yoomiyyuu kan eenyuun lee ta'u gizeen ifaadha gizeen teknooloojiiti kaleessa kottaa yaa saba alagaa bira dhaabbannu OMN ijaarrannaa OMN ijaaf gurra uummata Oromooti jettanii kan ijaarranneef lubbuu obboleessa keenyaa dhabuufi itti gurgurachuufi itti nagadachuufi ajjeessisanii dhuftanii keessaan waraabdanii hojii keessan hojjettanii dhuftanii abiyyitu ajjeese jettanii akkamitti nutti himtanii maaliif sagalee obboleessa kootii kuttanii achitti haftiftanii alagaan maal balleessire alagaanaa jette alagaan maal balleesse situ wal balleesse dhugaadhuma sittime yoomiyyuu si keessaan ba'u waan caaluun sittime ilma dhiiraa ilma gootaa lubbuu isaan nyaatame malee ni jira caaluun taarika lafa kaa'ee deemee jira dhugaadhaaf yoo qabattu taate akka namaatti yoo yaaddu taate akka sabaatti yoo yaaddu taate akka biyyaatti yoo yaaddu taate dhugaadhuma lafa kaa'ee deemee jira caaluun ilaali amma yoo malqiyaamaatti amma addunyaa kana keessa jiraattutti dhugaan lafa jira yaa jaranen sobinaa gizee sobaatii miti sobni naman baasu dhugaa qabadhu lubbuun yoon baatu hin beektu dhugaa kee qabadhu lubbuun kee yoon baate hin beektu dhiichisinii sobaan walis ilaalaa jirra boris wal ilaalla eenyu faana hiriirtanii eenyu faana jirtanii eenyu raadiyoo jirtanii afaan hojii afaan federaalaa haa ta'u afaan oromoo afaan federaalaa haa ta'u itti eeyyita gaafa bahee afaan oromoo fa dubbatta ati maaliif oromiffa dubbatta naa jetta ati maaliif afaan oromoo dubbatta naa jette narratti duula banta afaan hojii ta'u afaan oromoo afaan hojii ta'u afaan oromoo waggaa 150 kanatti qabsaame gaafa baheen dubbadhu moo maaliif dubbatta naa jedhe gaafa amaariffa dubbattu moo maaliif afaan naftanyaa dubbatta naa jedhe ati eenyu natti mus dandeessaa ni dubbadha yoon dubbadha jedhe nan dubbadha beekaan dhiisa malee dubbachuuf nan dubbadha gin beekaan dhiisa gandummaa qabaattee kaadhaan yoomiyyuu eessallee qaqqabuu hin dandeessu yoo dhugaadhaaf sabaaf yaadde taate yoo dhugaadhaaf biyya guddate keessa yoo jiraatte yoo dhugaadhaaf ummata miiliyoona 50 yoo yaadde taate dhugaa baasii dubbadhu dhugaarratti kottu kanan sitti ma yaabboleetti yoo milluu taate gizee teknooloojiiti ni baati dhugaan achitti naftu garii kana gootee sana gootee miti gizee dukkanaallee waadanuu argine kunoo taarikaan dhagaa jirra waan viidiyoon hin jirre kunoo gizee kana addunyaan ifaadha meemii mana keessa taa'iti shir godhe waanuma dubbatte deebisee sittan erga gizee teknooloojiiti barri sobaan deemanuu miti barri dhugaa qabatanii
Rabbiin qabatanii yoo dhugaa qabatanii rabbuun nama gargaara. Waadanuutu nu keessa jira. Dhiisaa naan tuttuqinaayi. Waadanuutu nu keessa jira. Dhiisaa nu tuttuqinaayi. Waadanuutu nu keessa jira. Dhiisaa nu tuttuqinaayi. Rabbii fennee sabrii godheeruma jiraataarra malee akka keessanitti miti biyya ormaarraa jirtu ijoolleen biyya adda addaarra dhugaadhuma ni beektu. Waan isin bira jiru nu biras ni jira. Nus firan dhabne biyya si dhabne jiru ijoolleen abbaa jifaar biyyoota adda addaa keessa dhugaa jara qabatanii dhugaa malee sobaan hin deemanu malee. Inni dhugaan isa kamiyu wal ilaaluuf deemna. Kanaaf qophaa'e hundi keetu jechaadha. Farajji yoo ta'e sittan hima dhugaa. Lubbuun koo gaafa ba'e sin dhiisa malee dhugaa koo yoomiyyuu hin dhiisu. Mootiin ni deema, mootiin ni dhufa. Kan duris deemee jira, kan ammaas hin deema. Yoomiyyuu akkuma kaleessaaf akkuma ganama isinittan hime. Dhugaa Abiyyi waan hojjetaa jiru waggaa lama miti, ji'a lama ni eegne isin. Alagaan gaafa gammadu, alagaan illee gaafa gammadu, alagaan illee gaafa dhugaa dubbatu. Gandaan gareedhaan wal ijaartanii gandaan safaraan mandaraan wal ijaartanii duula bantanii sobdanii nu sobsiisanii dhugaa nutti fakkaate nutis isarratti duulle. Yaa obboleesso yaa obboleetti obbeekaa bootaa jirtan jechaadha. Yoomiyyuu diinni keessan sirna mililikii miti. Obbeekaa gizee kan diinni keessan sirna mililikii miti yookaan leellistoota mililikii miti. Diinni keessan kana beeki. Atis kana beeki, hundi keessanuu kana beekaa. Deeggartoota mililikii yookaan sirna mililikii miti. Kan deeggaroon diinni si keessa jira. Kan si nyaatu. Fira fakkaatee, ollaa fakkaatee. Nan beekaa maskiida waliin salaadhee waan hin jedhame ana kanatu biyya ormaa keessattu dhiisaa ganaa sooqqisiisa yoom ga'e kan koo hin dubbadhu waan danuu beekaadhuma sabiriin godhaa jira. Maaliif rabbitu borna gaafa ta'e dheengatiin amanuuf rabbitu waa hundan dhiisaadhuma bira darba. Akin baatee biyya koo tuqnaan waan paartii waan poolitikaa akka barbaadde oofuu dandeessa. Akka barbaadde waan barbaadde deeggaruu dandeessa. Waan barbaadde dhiisuu dandeessa. Baatee biyya koo tuqnaan maal jennaan wanti si galchu hin jiru. Waliin beellu gizee sana jechaadha. Ijoolleen keenyas eenyuun kee yoo ta'e ganama maseejee isinii kaa'eera. Eenyuun kee ta'e gizee kana duulli kan banamee jiru biyyoota adda addaa irratti duulli kan banamee jiru dhugaadhuma biyyatu hin ta'iniini ummatuma jimmaarraayi. Isin waan danuu wanti beektanu jira, wanti hin beekne danuu jira.
dhugaasaa jechaadha. Walquba qabaadhaa. Dhugaan hin baddu yoomillee. Dhugaan yoomiyyee hin baddu. Oromummaa kee namni tokko sitti kennuu hin danda'u. Itoophiyummaa kee namni tokko sitti kennuu hin danda'u. Situ beeka. Waan barbaadde fedhe taate. Waan barbaadde ta'uu situ mala. Waggaa 5 yoo teesse Awurooppaatti ani Itoophiyaa miti naashinaalitii jijjiiruu dandeessa. Ani biyya Itoophiyaadhuma wanta beeku itti naashinaalitii kee jijjiirrachuu dandeessa. Kana ni beekna biyya keessa jirraaf. Laakiin an naashinaalitii jijjiiree jiruu bareeda keessa jiraataa qabsoo uummata irratti Oromoon Oromoo haajjeesu Oromoon Oromoo irra taduulu Oromoon Oromoo irra taduulu Oromoon Oromoo haajjeesu kana godhi sana godhi garee jaarii maallaqa kenni maal kenni maallaqa addaan kenni kennitee obboleessa kee kan ajjeessitu rabbi si gaafata rabbii guddaan jechaadha. Maallaqa adda baaftee kennitee kan garee jaartu rabbi si gaafata obboleessa kee ajjeessisuudhaaf masaaraa kan bittu rabbii guddaan si gaafata jechaadha. Sammuudhaan malee qawweedhaan wanti dhufu hin jiru. Sammuudhaan mormi. Sammuudhaan galii mormi karaansii banamee jira. Yaadaan mormi karaansii banamee jira. Isin demokraasii nutti himtu maal nutti himtu isa biyya keessaa isa biyya Afrikaa. Isa Afrikaa nutti mu barbaaddu. Mee akka Awurooppaattis akka Ameerikaattis wala gaafannume isa biyya keessaa dhiisiiti. Gandaan naannoon maaltu jira? Dhugaansa isa kami? Akka sabaattis akka namaattis. Nama masgiida tokko keessatti Allahu Akbar jedhee karaa Rabbiitti shaadaa godhee salaachuu hin dandeenye. Dhugaa yoo dhiisaa ani sin kadhaa jira. Olin baasu jechaadha. Nama hin baasu waan nama hin baasne keessa hin jettaa jechaadha. Har'as boris dhugaani har'as boris waan barbaadan yoo jettis dhugaan yoomiyyuu lafatti hin kufu. Dhugaan yoomiyyuu lafatti hin kufu. Dhugaan yoomiyyuu lafatti hin kufu. Waggaa 25 kan waa tokko gochuu hin dandeenye. Waggaa 25 qawwee tokkosuu kan hin dandeenye. Waggaa 25 waa tokko. Har'a baatee Oromoon Abiyyi biyya qabannaan akkamitti jimmatu nuu bulchaa. Duris akkamitti jimmatu nuu bulchaa. Akkamitti Abiyyi nuu bulchaa. Paartii bilchiginaa jaartu Abiyyi maqaa waamtanii nama tokko paartii sana keessaa nama tokko maqaa waamtanii hiriira irratti maal irratti nama tokko maqaa waamtanii arrabsuun keessan jechaan sin eenyummaa keessan na barsiisee jira. Ana kana jechaan nama tokko namni tokko qobaasaa miti kan biyya bulchaa jiru. Abiyyi jettanii maqaadhuma nama tokko waamaa jechaan Oromiyaa bulchaa hin jiru Itoophiyaa bulchaa jira mana. Itoophiyaa bulchaa jira malee Oromiyaa bulchaa hin jiru Abiyyi. Hiriira baatanii Abiyyiin qofa maqaa waamtanii paartii hundoota keessaa nama tokko jibbiinsa gandummaa gatii qabdaniif. Jibbiinsa gandummaa gatii qabdaniif Abiyyi qofa. Gaafa nuti qabsoon wayyaanillee yaadig jedhaa jirre malee yaadig habu yaadig hin barbaannu jedhaa turre malee yookaan mallasaa jedhee namni hiriira nagaan ba'u. Mallasaa jedhee nama tokko dhuunfaadhaan hin arrabsu. Mallasaa jedhee nama tokko dhuunfaadhaan hin arrabfamu. Nama tokko kaa qobaasaatii miti. Qobaasaatii miti. Hadda baateeti. Maayikii kennitee Abiyyi hajjeefamu jettee sitti sirbiti. Ati beltee harka rukuttaa. An sittin kolfa mana keessa taa'ee gubadhee kaleessa biyyaa na baaftee adda si wajjin hiriira baatee maayikii fuutee Abiyyi aduu jetta ati harka rukuttaa. Miti ilma dhiiraati harka rukuttaa. Akkaneetti jechaan Abiyyi aduu gaafa si jettu irreecha irratti meeqa ajjeefte jettee hin gaafattu ati. Mana hidhaa keessatti meeqa ajjeefte hin gaafattu ati. Mana hidhaa irratti meeqa ajjeefte jettee hin gaafattu maayikii kennitee sirratti harka rukutti attaa'ee harka rukutti ummanni haa kolfu
sabab sablammiin akolfu sabab sablammiin akolfu namootuma kana jedhe isa waggaa 150 irratti faarsa waggaa 30 umrii koo guutuu rakkina argaa biyyaan bahe gadadoo biyya ormaa biyyoota adda addaa irratti obboleeyyen koo biyyoota adda addaa irratti gara Keeniyaa irraayi gara Sumaalee Busaasoo irraayi gara Liibiyaa gara Ijibsillee nama meeqatu lubbuu dhabe baqachuudhaan nama meeqatu lubbuu dhabe baqachuudhaan waggaa 27 waggaa 20 wayiif ollaa Eertiraa ummata Eertiraa irratti karaa cufe ummata Eertiraa irratti karaa cufe maqaa Eertiraatiin ijoolleewwan Awurooppaa kan ergaa ture abbichuun nagaa fide Eertiraanis kan kooti Itoophiyaanis kan kooti Eertiraanis Itoophiyaanis kan keenya lammanuu kan keenya ollaa keenya maatii keenya saba keenya waliin jirra jedhee Awurooppaan fi Ameerikaan kan araarsuu dadhabane hundayyuu dhaqee kan araarse nama araaraa nama dhugaa gizee kana sila utuu saba biraa ta'e sammuu irratti baadhama maal utuu saba biraa ta'e sammuu irratti baadhama dhugaan isaa sammuun isaa beekumsi isaa ga'een qabuu miti Isaayyaas maal jedhe beektaa Eertiraa fi Itoophiyaanoo kan keeti jedheen Asmaraanis addis kan keeti jedheen Asmaraafin addis kan keeti jedheen addis inni Asmaraa duga maatii waggaa 20 kan walirraa adda ba'e kan fidee araarse akka taarikaa Afrikaattu isin be yaa jiran isin dubbii nabii yoom jijjiirame beektu isinitti anama guyyaa isaas viidiyoochas waan hojjettan nan qaba gaafa Noobeelii argate inni kaan harka rukutaa wayyaaneen achirratti boossi akkamitti abiyyoota argate jettanii immoo isinis ni boossi jettaate ijoolleen gannaan daan waaw dhugaa qabe eenyuun keetu dhugaa qabadhu sifaana jirra waa hundaan dhugaa qabadhu waa hundaan isin bira jirra rabbiin isin kadhanna waan barbaanne isin gargaarra dhugaa qabadhaa kottaa yoo saba keessaniif yoo yaaddan dhugaa saba keessaniif yoo yaaddanii dhugaa qabadhaa kottaa asii maal hojjedhu dhugaa qabadhaa kottaa waa hundaan isin bira dhaabbanna waa hundaan jecha kanaaf duulammoo dhaaba eessayyuu isin qaqqabuu hin dandeessan duula kanaan eessayyuu qaqqabuu hin dandeessan isinittan hima maaliif dhugaadhuma isinittan himaan eessayyuu qaqqabuu hin dandeessanu waan barbaaddan irratti obbaasuudha malee eessayyuu qaqqabuu hin dandeessan garee ijaaranii garee irratti duuluu gandummaadhaan duuluu maaliin duuluu isa biyya keessa biyya dimokiraasiin jiru keessa teesse Oromiyaa keessa hin jirtu kan jirtu biyya ormaatti kan namaaf hin taane ati is tau ብያለሁ ተው እባክህ አማርኛ ምን ነው አወራለሁ ትግርኛ ምን ነው አፋርም ሶማሌም አፋር በሬ ሁሉንም አወራለሁ አላህ ሁሉንም ቢሰጠኝ ማለት ነው አላህ ሁሉንም ቢሰጠኝ ሁሉም የኔ ነው እኔ የሚያምነው እንደዚህ ነው አይደንች ጄመሲ በአድ እንያከስ ዮካም ብልጽግና ነከሰ ከጀተን ተከበርባደን ትቻ ዮ በርባደን ይደገርታ ዮ በርባደን ይጥፍታ
kun mirga dhuunfaa keetiiti. Yoo barbaade ni deeggartaa, yoo barbaade ni dhiifta. Mirga dhuunfaa keetiiti kun. Mirga dhuunfaa kee irratti yoo ati ofii murteeffachuu hin dandeenye maal murteeffatta eddee qabsaa hartare. Kana ofirratti murteessuu dhawaa tokko amantee ani maalittan deeggaraara badhaadhina na beeka baradhanii farajalii kan jedhamu gurbaan Eertiraaf Itoophiyaa jedhee dubbatu tokko na deeggaraayii nan beekaidha. Isan beekaan badhaadhinan beekaayii abiyyitu na beekaayii wayin eenyutu na beeka nam tokko naan beeku dhugaadhuma tokko gatiin qabaadheef deeggara jechaadha. Gaafiin uummanni Oromoo kan akka deebine kan godhaa jiru eenyunni yoo gaafiin uummata Oromoo yoo deebi'e maallaqni hin jiru kaa maaliin biizinesatu godhama. Maaliin biizinesatu godhama. Sila down abii jechuurra down abii jechuudha hiriira baatee gaafii uummata kiyyaa deebisi. Hidhamtoota kiyya nu hiiki. Yoo balleessaa godhan illee waasiidhaan nu hiiki. Jaarsummaa na dhuma abbaa gadaa qabna seeraa qabna. Yoo nama ajjeesan illee yoo waal godhan illee seeraa feeraan haa hojjennu. Abbaa gadaa jaarsummaa fudhatu. Sheekonni jaarsummaa fudhatanu. Jaroota kana mareedhaarraa nu baasi yaa mootummaa jettee nagaa gaafatta. Otoo buleesee keessi yaadde. Otuu Jawaariif yaadde. Otuu Baqqaleef yaadde. Otuu Boontuuf yaadde. Otuu Hamzaaf yaadde. Hiriira baatee yaa mootummaa jaarsummaadhaan nuufiti. Namni nama ajjeese illee gumaa baafata. Yaa mootummaa nagaadhaan nuufit jettee kadhatta. Nagaadhaan nuufit. Ni jaallanna jaroota kana. Yoo balleessaa qabaateen abbaa gadaa qabaan. Abbaa gadaa jira, sheekiin jira, qeessiin jira, jaarsummaa fidhatanii fidan. Jetta malee baatee down hin jettu. Down abii hin jettu. Paartii dhuma deemte qobaa nam tokko hin waamtu sila. Qobaa nam tokko hin waamtu sila. Jawaaris Abiyyis hundinuu anaa qixxee gargar hin baasu. Hunda shiyyuu gargar hin baasu. Akka wal nyaatanus hin barbaadu. Akka garee tokko akka wal nyaatanus hin barbaadu. Akka hidhamanus hin barbaadu. Nagaadhaan walitti mormanu. Karaa dhugaa irratti alagaa wajjin hiriiruu dhiisanii karaa dhagaa irratti hidhamanii faayidaan buusanu yoo bahan faayidaa buusu. Akka nama nutti jechaadha. Kun amantaa dhuunfaa kooti. Hidhaaf ajjecha dhugaa karaarraa nutu jareessisaa jira. Maal? Akka mootummaan kan hidhu akka godhe eenyunni akka mootummaan jaarsummallee jedhee akka jedhu mootummaan akka meemee dhugaadhuma waggaa 27 ambaagannanummaan kan jiru bahee haddaa waggaa 2 keessatti ambaagannanummaan jira mirchaan otuu dhufinin. Ambaagannana jechuun maal jechuudha? Mirchaan dhufee mirchaa irratti sabakaantu filamee mirchaa irraa hin ka'uu qawweedhaan isin bulcha kan jedhamu ambaagannana yaabboleetti. Waggaa 2 keessatti waggaa 27 bulchee waggaa 2 keessatti ambaagannana jedheenatti maana. Yookaan immoo haadaawii jedheenatti maana. Haadaawii jechuun maal jechuudha? Miimenatti himuu dandeessaa? Haadaawii jechuun amantaa tokkoof biyya tokko baandiraa tokko jecha dhaqii ilaali quraana. Dhaqii quraana ilaali bata mangistii keessa. Quraana dhaqiitti bata mangistii keessatti ilaali. Dhaqii ilaali yoo dhugaa barbaade yoo islaamummaa qabaate yoo rabbiin sodaate. Quraanaa miti kuffiyyaa keessattee ijaaba keewwattee barriirraa dabarfachuu hin dandeessu dura. Maa wallaalla dhugaa. Ijaaba uffattee dabarfachuu hin dandeessu bata mangistii. Dhaqii ilaali quraana rabbii banamee jira. Haadaawiin kanaa miti. Haadaawii jechuun kanaa miti. Hin sobinaa. Deemaati ilaalaa. Ijoollee deeman gaafadhaa. Haadaawii jechuun amantaa tokko, biyya tokko, balaabaa tokko. Kun hin jiru. Hin jiru. Hin sobinaa. Quraanni rabbii bata mangistii keessa galee hin beeku. Biyyattii sana keessatti.
iPhone. Ne pas la garder. iPhone. Je sais pas. C'est là-bas. Kana jechaan haadayyoota hin ta'inini waa hundaan qixxummaadhaan hojjetaa jira. Qixxummaa amantiin qixxummaa jira achi keessa. Sabaan qixxummaa jira amantiidhaan qixxummaa jira. Dammaqee Mokonnon eenyuun Islaama miti? Mufarayaa Kaamil eenyuun Islaama miti? Kanaan dura wanti akkanaa jira? Bahii natti himi hin himtu ka. Maali kan barbaadame? Maaltu barbaadame kan biraa? Amantii yoo ta'e qixxummaan amantii achi keessa jira. Sabaa yoo ta'e qixxummaan sabaa keessa jira. Biyya yoo ta'e qixxummaan sabaa biyya keessa jira. Maaltu barbaadame? Dhugaan isaa eessarra jira? Mee dhugaa sanatti himaa? Je sais pas la main. Merci. Je parle live. C'est fini l'après. Si. Arrête de sortir. Aye, big man. Hello. Alan. Ayya kam naguma. Jirra galata saa jirtu. Na daga jirtaayi. Na daga jirtaami. Ya kamre jirta ba. Nagaki alhamdulillah. Yaad kennachuun si fidaaye. Marro carraa naa kenniteetti guddoo si galatoofadha galatoomi. Galatoomi sabile. Yaadi kan kee reefutan si dagaa fudhatu koofis seene. Waa'een Oromoo kun guddoo nu dhibuu jira. Oromoon yeroo ammaa kana dhugaa barbaadu adoo ta'in wal diiguuf deemti beekta. Waanuma kanaan dura dubbatamaa turetu dhugaadhuma ba'aa jira jecha. Dhugaa baatu suni warri daasporaa kuniin fudhachuu dadhabee liqimsuu dadhabee nami laf jeequ jiru inni guddaan warra daasporaa kana. An kanaan galin keessa warra jiru keessa dooma ta'e tokko keessa kaaba'ee lafa fiitiin down Itoophiyaa jedhetti Tigree fi TPLF alaabaa TPLF fi alaabaa ABO walitti qabanii alaabaa shanee walitti qabanii ba'uu warra baay'ee nam guba beekta. Nama ulaalaa taasise malee Oromoon bakka kana jedhan. Oromoon kana moo wallaahi naadin nan jeella'e. Ammallee tokko jira beekta. Warri kun warra Hacaaluu ijjeesee Hacaaluu nyaatee uf nyaatee deebisee kaampeen tochee Oromoo ijaaru kan jedhu kanatti keessatti gubatu basitti. Nyaachi adumoo nyaachuu jiru bu'aa beekta mimmaan buusee bu'aa beekta. Warri nagube keessa tokkoffaan warra Hacaaluun du'ee Hacaaluu nyaatee at least Hacaaluu waan jedhu sun buldeemuu dadhabee afaan isaaniitiin itti himanii gurraan dhagaanii viidiyoo arganii dhugeeffachuu dadhabanitti beekta akka Oromoon faayidaa hin qabne akkasiin beekta. Hojja tokko akka laalu Oromummaa kii keessatti hiyyeelaa beekta. Inceera. Fedhiin uummata kanaa daasporaa kanaa maani barbaadu fedhi. Wanni inni barbaadu fedhi Itoophiyaa jissee wal nyaachuu fedhi moo? Sigalta Itoophiyaa jissetti atammaan tana mana kan kee jissite
deessite deebitee galuuf deemtu jiruu kan kee deessite jiraachuu qaba. Mootummaa sitti maragal. Oromoo Itoophiyaa daawunii wanni barbaachiseef maali? Itoophiyaa eegi jibbite paaspoortii isaatii fi waan isaa deebisitii taa'e. Ispere maqaa Oromoo labsuun nami du'e Oromoo nami labsuun jaar Oromoo Hacaaluu kaleessallee kan inni du'eef Itoophiyaa nasitti hima. Jedheera viidiyoo isaa keessatti dubbateera. Wanni Hacaaluun du'eef Oromummaa callaafi miti. Hacaaluu namii nyaate namii jeese aduma arguu jirru warri wanni inni manxaseeru beekta warra beekta niitiin seeraa sun isiin dubbatte wanni warri niwusii sun naannoo isii marse isiin xiqqoo tokko akkan jetteennaan sunfaa manxasaniiti dirqamaan abiyyiitu Hacaaluu jeese abiyyiitu Hacaaluu jeese. Diraamaan hojjetame hundinuu bahaa jira. Hadha kan bahu jira. Ka OBN gubbaa dhiyaate ragaan sun caalu hin jiru. Ragaa dhibiin hin jiru. Rakkinni warraa dhibii warraa lafuun sun jisse Oromoo tan balleessuuf wanni biraa tokko hin jiru. Dhugaa sitti hima bee dhugum sitti hima. Warraa guddaan nagaa argachuu isaanii warri gubuu jira. Warri teessoo angoof taa'ee gubat kuni gabe angoo taa'ee gubat kuni nami hedduun akka inni Oromummaa ofiitiyyuu jijjiire sigalte Oromummaa kan keetiyyuu jijjiirte Sidaamatti galtee yookaan waan tokko galtee ofirraa teettu waan akkasii siyaasa kan dalaguu jiran. Asirratti sodaadha. Mootummaan dhugeeffadhu nami dirqamaanii nami Hacaaluu jeessa Amaaraadhaa jedhanitti piikcheri akkasii kan walitti argan dubbadhime. Dhugaan yoomiyyuu lafa hin bandu. Dhugaan yoomiyyuu gisee kana. Ambooni mootummaa sodaatetti daa'imuu fi mucaa ofii awwaaluu jira jaan. Abii mootummaa sodaatetti awwaaluu jira. Shanee fi nyaattuun gantuun hattuun diinii Oromoo kan Misir walii galee hojjechuu jiru Oromoo nyaachuu jiru. Ati neegi yaada Hacaaluun itti dubbate OMN kutee dabarse waan inni kutee dabarsu aduu dhaga'uu jirru Hacaaluu wanni inni dubbatu viidiyoo laayivii aduu dhaga'uu jirru laayivii abiyyiitu jeese naftanyaatti jeese jedhan warri kaampeen tochu ani keessuma ani dhuga sitti namichi tokko jiru kunoo Lelisa kasubbisto maqaan isaa inni kana Daawit Mokonnin jedhama. Daawit Mokonnin. Namichi sun maraataadha yaa. Ati kutaa woto bilaal alaabaa namaatti qabattee deemtu kuniyyuu illiigalii dabala. Ati hiriir marroo baatee fi addunyaan labsii mallatteessee Oromiyaa kaantirii jedhee sii kennu moo ati eegin na balaaleffatte. Eenyummaa kee qabatteetti beektaa hojitiyyaan na balaaleffattu malee hojitii keessa baatee na balaaleffachuu hin dandeettu. Itoophiyaa eegi balaaleffatte Abiy Ahmed balaaleffatte alaabaa inni bulchisuun qabatteetu balaaleffachuu qabdu malee
alaabaa addunyaa irratti hin beekamin, alaabaa Afrikaa irratti hin beekamin, alaabaa wanni hin qabatte mootummaa jechuun iyyee ati teeroristii ta'uu kan keessi garsiisa bara. Gabaabumatti. Alaabaa sana irrattis lolli jira. Alaabaan sun kan adda bilisummaa Oromoo kan Daawud Ibsaan qofa hoogganamu akka seera Itoophiyaatti. Kan kooti, kan qabsoo kooti jedhee jira Daawud Ibsaan. Kafaa'oon alaabaa sana qabachuu hin danda'u. Paartiin sagal alaabaa sana qabachuu hin danda'u. Paartii Daawud Ibsaatiin hoogganamu qofatu alaabaa sana qabachuu kan danda'u jechaadha. Akka seera Itoophiyaatti. Duubi tasullee bitta biyyatti qabachuu dandeettu malee addunyaa irratti bitta fudhatamu hin qabu obboleeskiyya. Alaabaan sun addunyaa irra fudhatamu hin qabu siin jedhu bara. Addunyaa kana mamsiise. Anna mamsiis bitta alaabaa sun nami bulchu addunyaan alaabaa sunii jettee sii dubbatu laf kamittuu jirtatti. Addunyaa waggaa 50 fi alaa turte alaabaa kana. Nu caala faranjii beeka biyya sana keessatti maaltu ta'aa jira? Maaltu ta'aa jira? Teknoolojii jira, ambaasaaddoroonni jiru. Biyya sana keessatti dhugaan isa kami maal keessa deemamaara? Nuti iyyineef wanti finnu hin jiru. Maaliif dhugaaniif haqni ambaasaaddorni biyyoota Awurooppaa hundinuu biyyattii sana keessa jira. Abbo laal yoo tokko jira laal. Ati nam teeksii naa tolchitu fi koolii naa tolchitu FaceTime nu haasa'u jirra kana yeroo feetoo barbaaddin argatta beekta. Naam. Ragaan hin barbaachisu bara. Amma nama Hacaaluu ijjeesu onlaayinii warri Hacaaluun adoo dubbatu namichi teeksii tolchina teeksii sii tolchee jira. Si'uumi ijjeesaa namichi jedha adoo dubbachuu jiru. Amaaratti Oromoo ijjeesee jedhanii kaampeen tolchu. Amaarri eenyuutti naftanyaan eenyuutti abiin siin jedhan. Warri kun maraatu akkamiitu nutti galee siin jedhan. Maraata akkamiitu Oromootti gala. Maraata dhukkuba akkamiitti mataa Oromoo kee jiru menatti. Natti dhukkuba Oromoo kee jiru kan yaali hin qabne. Achiin sirni gadaatiin bulledha. Asiin meeshaan bulledha. Asiin deebisee waan hin ta'ine ati mootummaan tokko eegi amma laal nam suni nama akkan tolchu suni laal nama Hacaaluu ijjeessuni mootummaan gad deebisee rasaasan dha'uuf deemaa miti. Eegi soba taate jecha. Namni sunillee nam keessaa bahe obboleeskiyya. Ragaan taane uummata duraan namichi jechuun hin dandeettu ragaan fakkaanne ragaan taane. Daaspooraan kun hiriirri inni bahee maraachuu jiru jiijji kiyyaa afaan hiriir sun dur deemu nu hin jirri jennee teennee haasofna rabsodaati. Ni beema kanaaf mootummaa qofa miti ragaa isaa. Ambaasaaddoroonni jiru, Amnesty International ni jira. Sabaayii maftochi kan jedhamu biyya keessa jira. Mirga namaa kan waa hundatu qorateeti waa hundayyuu ni gaha jechaadha. Waan adiyyi dubbatee yookaan waan mootummaan qofa dubbatee miti. Dhugaansaa. Amma maantu nu maraachisiisu jirre hor daasporaa natti mure. Daasporaa wanni maraachuu jiruu fi Oromummaa keenya nu eegmoo warri asittu walii galuu dadhabe. Asittu Oromoon walii galuu hin dandeettu buleeskiyya. Ambooraan ta'e Wallagga waliin taa'uu hin danda'u. Boolaan ta'e Arsii waliin taa'uu hin danda'u. Kaan Arsii ta'e kaan waliin taa'uu hin danda'u. Kaan Shawaa kaan waliin taa'uu warri hin dandeenye. Tokkummaa Oromoo maaf afaan qabatee hin teenne jira. Ati nama asittu anaafat afaan keenya dudubbannu adoo wal beekne wal dhaga'uu dadhabne. Laftiin Oromiyaa jennee jaarreessaa dhufu menatti rabsuudhaati. Maraata akkasii kana maal rabbiin maana waan akkamiin beeka. Kagari kasii jeesisiin jedhu aadaa Oromoo keessa hin jiru. Kagari ICC jedhanii namicha Egyptii bulchu kan warri sun jalfa alaabaa sun qabate alaabaa atin laal dhuga sitti dhuga laal alaabaan Oromoo kaama
hamma abaa'u kuni Oromiyaa keessaa dhiqame deemuuf taa'e kan kuno kan qabadhi deem maal jennaani warri TPLF wal fuudhanii jiran akka wal fuudhan nutti nim ummati mada qaba beeta ummati mada qaba obboleessin raadu kanama ati warri suni waliin fuute wal qabatetti Abiy Ahmed Ali ati nammoo diin tochite Oromiyaa kee jiraachuu deemta abbokiin waan akkamii taa'aa ati Tigray wal fuute Oromiyaa keessa jiraata Oromiyaa na waliin obboleessi ijjeefte Tigrayidhaan wal fuute warri guma nyaatolii wal fuute TPLF wal qabatte alaabaa sun wal qabatte Oromiyaa keessa naannoo Oromiyaa keessa jiraata rabbi sodaatu. Kanaaf nuti immoo jarris nutis godhaa jirra nutis hojjechaa jirra jarri jara wajjin yoo dhaabbatani fankil dargaggoon Tigraay jiru fankil kan jedhamu fankilii wajjin dhaabbanne uummata Eertiraa wajjin dhaabbanne kan Suudaanii wajjin dhaabbanne dhugaadhuma irratti hojjechaa jirra keessaani jarri immoo garee ijaaranii akka waan kana qitii waa kana ni beeku garee ijaaranii nu balleessuu hojjechaa jiru amma nutti immoo fankiliitu jira fankilii wajjin biyyoota adda addaarra jiru wal quba qabaachaa jirra walirratti dalagaa jirra akkuma qeerroo fankilii jechuun qeerroodha afaan Tigraay akkuma sanatti jarris hojjechaa jiru jarri sunis jara wajjin hojjechaa jiru miimee dhugaan eessarra jira haqqiin eessarra jira sanni maal jedha walumatti ilaaluu deemna akka Awurooppaatti jechaadha akka Awurooppaatti immoo garee ijaaree amantaa tokko keessa galee garee ijaaree afaan Oromoo maaliif dubbatta si jedha dhufee ka'ee dhugaadhuma sittan hima gurbaa kaleessa gurbaa tokko feesbuukii irratti footoo isaa ishee godheera Ana wajjin sa'aatii lama walitti dubbannee nagaa wal gaafannee biyya kanatti wal beenna nagaa wal gaafannee kan kunillee wal amansiifnee gaafa baane diqqaalaa miliilii kun argachuu deemna jedhee barreessee feesbuukii irratti namoota akkanaa wajjin akkamitti gara fuulduraatti deemuu danda'a. Ila dongo toksitti madagai. This reality nasitti madagai. About one Meles Zenawi touch. Meles Zenawi ummat Oromooti fi ummat Itoophiyaati waraane waan inni jedhe warri kun warri nagaa isan dhowwu isan ijjeesu deemu diin dhibii sanirratti numu deemaa jedhetti ummat keessa mata naqe abaa ofii deeggartoota irraa Itoophiyaa keessaa dhiqe baase. Eenyu baase? Uummata dabarsa kenna. Obboleeskiyya yoo uummati dabarsee mootummaa si kenna hundeen ati qabdu hin jirtu buqqa'uu malee. Ati neegi laf tokko diigaa uummata obboleeskiyya Itoophiyaa yoo diigamta naafatti jiraachuu hin dandeenyu hin beekta. You have to know that. Ummata abbaa achii qabda haadha achii qabda obboleessa achii qabda yoo lafti nagaan hin jiraanne ati Oromiyaa jaarrette nam cufaa wal nyaatte eenyu wal nyaatte jiraachuu dandeettu manatti abadan amma kan alaabaa kanaaf deeggartooti siille Oromiyaan Itoophiyaa keessaa dhiqame deemuuf ta'a. Waaqi ulfinni sii kenna ga'e. Waaqi ulfinni sii kenna. Ko ulfin guddaa Oromoo kenna. Chaansii guddaa Oromoo banee kenna. Kunoo kana nyaatti wanni kun kan keeti mata kan kee guddifadhu uummata kan kee qabadhu angoota naag dandeettu cufu nyaatti ittiin jiraatti jedhe Oromoo dabarsa harka kenna. Itoophiyaan harka Oromoo jira. Waan harka Oromoo jiru kana ibiddatti nattaatu Oromoo bilisoomsite Oromoo nagaan jiraachiftaani wanni kun hin hojjetu buleeskiyya. Marroo kanaaf mootummaan Abiyyi danda'ee ba'aatee nu dadhabe. Namni yee xurii qaba beektaa? Yoo inni seer tokko calla baase
if you say that this worry man jannan destroy the country chujira that's what I mean down atete laptop jisita jechu alaba lafsun bakimbun qabatte down atete lafsun jisita jechu yo laptop jisitu demo atin martema dida atin terrorist echa sun challa si kennani Ethiopia kessa ummati oromotin itutom ummati lafsun ke jechu fas bukisu dem lafsun irra Pere. Gavasi imimman boni ti digo botoma to Roma fitum dande to Buleskiya. Roma you can get nothing. Hirir bate down jette laptop jisu. Ya bunes an meniwat namni tokko koy obbo Jawari Dhamera Baqqalaa Dhamera namni du ejira. Ya mootumma jarota kana nu baasi. Nu gadisi gadaa qabna seera qabna yoo nama ajjeesan illee yoo kumaadde qabaatan kumaasa barri keenya cufnee mana keessatti dubbanna nu baase jechuurraa moo wayyaanee wajjin dhaabatanii down adii jechuu wayyu. Amma sunu bitta laalle wanni tokko eegi duugette muummee eegi geette miishoodha yoo geettu waan akkaataa isito chunamin beeku beekta. Amma waa'een abaa fi TPLF wal fuudhan kun fuudhiti kun garam deemaa yoo naan jedhe rakkinni keenya maali rakkinni keenya kaata. Maa naga oduun qabdu oduu sabbaatee dhaan qabaan oduun qabdu manoota waggaa 29 Finfinnee keessa kan jiraataa turan hundayyuu mootummaan harkaa fuudhee konkolaataa kanaan dura fayyadamaa jiran harkaa fuudhee baay'ee jedheen biizinesiin jiru kanaan booda. Bitta sansiin jedhaanan bitta amma anilleen Oromoo adoo ta'u afaan kijijjiirradhe dabarse Oromoo kan ofiin jedha kashane ofiin jedha dabarse kenna. Bere kashane ofiin jedhu kun maan jennaani lafa diin laf jissu nafna ijjeessu dhufe Buleskiya. Amma wotok si gaafadha dhagaa wotok cala si gaafadha. Amma ta shaashmanneen arsiin akkan hospitaalii mani barumsaa daameejii ta'uun suni en rakkis hotel gubuun business didikkaa business company gugurda gubuun en rakkis uummata Oromoo malee shaneenitti bar yookaan diasporaaniti yookaan amaaraaniti yookaan Tigreeniti yookaan warra kuno maal jedha uraageen maaniiniti ufumaan hubuu jiru. Yoo maalillee yoo jiraate hospitaala mana yaalaati mana barnootaa yoo qabsoo akkamii keessarree yoo jiraate hospitaala manni barnootaa daa'imman shamarran hin tuqaman. Eegi sun tuttaati diin Oromooti beekta diin uummataati beekta. Ka diinaa jisitu malee ka ofii hin jisitu ban. Ani qeerroon kana godhee nani wallahi sammuu koo keessatti qeerroon kana godhee namanu. Maaliif shirratu keessa jiran jeeshan jeejaan dura dubbataa ture gurbaan tokko wanti akkanaa jira waan kana miidiyaa irratti nu dubbadhaa jennaani mee maaltu jiran jedhee manoota tekraayaanii meeshaanis bitamaa jira wanti akkanaa jira jedhee viidiyoo tokko godheera viidiyootti sana gidee kana barbaadeen dhabi'an ijoollee yoo buufattan illee natti argaa jedhee barbaadeen dhabi'etta. Sun bitta nulleen hin beekna beekta wanni waan amma kan ta'eeniti waan Tigreeti bitta Tigree waliin wal fuudhan beekta TPLF waliin wal fuudhan beekta warri kun TPLF suni wal fuudhe beekta amma rakkinni abbaa warra TPLF beekta abbaani let me tell you dhirsi shanee TPLF dhirsi TPLF warri misira Gibsi Singalte warri kuni diin Oromoo taatiin Buleskiya eegi man barumsaa gubde eegi atiin man yaalaa gubde Parla kerja. Rama, ada kadang zajarin.
ijoollee si dhufu. Dhageettaa? Ammatana. Al tokko dhufeera waltumaa jiru mana keessatti waliin waltumaa jiru qoy. Haaraan. Rama. Mana keessattuu gaafa waltuma dhala waa tokko geessitee nagaadhaan yoo raarsite malee. Sente mano, matando boresu. Ila duwo tokko sitti madagal. Acaalu waan tokko je waan hedduu jir keessa tokko keessa maal jedhe. Warri siyaasa Oromoo dalagu kun ummata Oromoo tuffachuun isaa kana keessi na gubaa jedhe. Dhugaa dabar. Dhugaa. Atam borbita dhagay awwa tokko sitti ati bor warri alaabaa qabkuni boreegaa alaabaa kan hin uffatini si jeesu deema. Ado biyyi qabaatanillee. Egaa alaabaa kan hin qabatin atam alaabaa feet qabachuu sirni dimokiraasii moo abbaa gadaati beeta. Oromooti beeta. Ata alaabaa feet afaan feet waan feet dubbachuu atafaan amaaraa dubbatu afaan seexanaa dubbatu ati Oromummaa kan kee beerziraayitii qabda Oromoo keessatti bilaskiyya Oromoo keessa beerziraayitii kan dhufti kan teetaatti buute Oromiyaa ati beerziraayitii qabda yoo ati afaan amaaraa dubbatu seexanatti itti kaa warshanee kan seexan qaba maaliif akkamitti jaran gizee kan akkamitti jaran hordofe beektaa waa tokko intaleen ilaalaan sammuu koo keessa waggaa 5 taa'ee namni tokko biyya Awurooppaatti naashinaalitii isaa jijjiiree an Itoophiyaa miti Faransaayidha yookaan Ameerikaayidha jechuu danda'a. Sabaaf sablammii biyyattii kana keessatti teessuu fi habaa I don't know bakka naangaluun waan hojjetaa jiru beektaa. Amarata jedhanii ani bitaan amma United Success jedhe bara namoonni guddaan asiin jedhaman se aatiin Oromoo jettee Itoophiyaa jisuun dandeettu buleeskiyya Oromoo jechuun anaafat eegaat mankii jisuu dhufte Itoophiyaa jisuu dhufte anti dhiisu an Oromoo keessaa booran masifima that's am right an boorana yoo ati nammoo dhufte an Ameerikaa jiraate ati nammoo achi deemtee Itoophiyaa jisitee uummati kennu wal fitu akaan gaa nabir dhuftee obboleeskii ta'uu hin dandeettu. Sii galtee? Wayyaaneen waan itti kennee maali jaraa miti Oromoo miti Oromoota akkana jedhe Itoophiyaan daawun Itoophiyaadha jedhee wayyaaneen Itoophiyaa waan jedhamu maqaa Itoophiyaa kaafteen beektu Abiy edda dhufe immoo lammaanis edda dhufe Itoophiyaa suuseenaa ta'edha lammaan qamishee baalaaqoo Itoophiyaa indaashiishne suuseenaa ta'edha Abiyyish Itoophiyaa wayyaaneen immoo waggaa 27 gaafa bulchitu Itoophiyaa jetteen beektu ajandaa kana gizee kana jijjiirtee itti kennitee nama keenyatti kennite Itoophiyaa miti jedhaa nuti Oromiyaadha jedhaa itti kennitee jarri gaafa dubbatan immoo keenya dhayeetu barka rukuta ni shubbisa jecha ana sitta mana keessa maraadha jaraa hojii yoon deemani soota ila dubbini yooftu tokko kaafte beekta dhuguma dhugaa waaqatti ila namichi beekta maqaa kiristinnaatiin kaasanii ka abune Pheexroos jedhanii amma gara Minilikii wani achi Piyaasa jirsu garte. Ado namichi Oromoo ado lubbuu fi kennu baate.
Ethiopia wanni sinjirtuuni Oromo yon jiran Ethiopian injir Ethiopian tiyyaadha harkikii jirtu jedhe Oromoon qabachuu qabe amma kana Ethiopia jissuu yaana walirratti diin walii taane jechuudha. Kanan dura sirna kana keessatti Itoophiyaa fettee qabsooftee Itoophiyaa guddistee har'aan kana immoo Itoophiyaa miti gaafa jettu du'a Hacaaluudhaaf hin baane jarri kun yookaan jara wayyaaneetu qopheessee hiriira ba'a jedhe malee Hacaaluun Itoophiyaa fedhee wareegame ani Itoophiyaadha eenyummaa koo hidhee of rukutaatuma koo eegame. Generaalota Aduwaa keessaa generaalota ja'a maqaadhaan lakkaa'ee nutti himee jira. Aduwaan kan kooti. Itoophiyaan jiraachuuf Hacaaluun jiraachuudha. Waa beeka nutti himee jira. Dhugaa immoo dabsanii raawwatanii qimamii naqanii barbareetti buusanii soogidda sukkaara naqanii dhuma miidiyaa irratti fidhanii yookaan assalaamu alaikum jedhanii bahu yookaan akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya oduu gaddaa oduu gammachuun hin jirtu laaltuu boota ko jirame taan fulatana waan dasa tokko kaafte laal Oromoon wanni dansaan cufayyoo dhufti kiyyaani jedhu waa'ee Aduwaa yoo ati kaafte Hacaaluun farduu fi kaafatee dhufe beekta Aduwaan tiyyaa jedhe Oromoo shaneen maan jetti ta Minilikii jetti. Okay, ani watoko antini watoko Minilik gar tokkoon sa Amara gar tokkoon sa Oromoo miti. Kuna abiyye yoo ak Minilik tochaniin reba ragaan kenna yu kana barru dibin barbar. Eka Minilik maatina marra kan argame. Kan Oromoo fi kan Amara maatina marra argame. Laakiin hin fuudhannu kan Keenyaa miti ennaa. Deemee jira. Abiyyis kan Keenyaa miti ennaan deemee jira kunoo. Eenyutu adeebisu kaa biyyiin amma gitee kana. Hindi jedhee jira. Ila abiyyiin daayimeendii alaban. Abiyyi jechuun abiyyi addunyaa nuun dheete nasittima dhuga sittima namichi mataan isaati yaadii isaati yaada addunyaa bulchuu danda'u. Akkasii kan kennaniti ka Amaaraa jenne ufumaan mallatteessine kennu feena bera nu kadhattu nu boottu nu wama mataan qabnu wanni jechuu jirata na beekta nami akkan ismaartii nu keessaa ba'uu hin danda'u. Nami akkan jannaa kaa'onne qabnu keessa ba'uu hin danda'u. Jenne mallatteessine diinaadhaa kennu jirra. Amaarri diin kennani diinaadhaa mallatteessine kennu. Hacaaluun mallatteessine kennine jirra bara. Gara qeerroo jirtu qeerroo bittuu jijjiiramtee ati gantuudha ati garaan bultaa ati maaniidha jenne footoo isaa kaan gargalchan kaan warri har'a salbireetii ta'u. Salbireetii na fakkaata. Wanni har'a warri boo kun warri gaaf qalaa Hacaalu ijjeessu barbaadu. Dhuga sitti mamala. Har'a ammoo Hacaalu hagam boo'ee tiishartii midhaaffate helikooftara irra ba'ee maraatu kun cufayyu diin Oromooti rabbi sodaadha. Diin Oromooti na sitti mamala. Galatoomii obboleessa koo. Yaada keetiif inshallah tokko callaa yaada tokko callaa sii kenna. Tokko callaa na fudhadhu. Okay. Tokkoffaan kan gatin. Oromoo taate Itoophiyaa kan gatin. Sii galte? Ati Oromoodha ati Itoophiyaa. Sanaan al nama tokkollee gadin jedhin afaan Amaaraatiin afaan seexanaallee dubbadhu ati Oromummaa tante namni sirraa fudhatu hin jiru obboleessa kiyya. Ati Oromoo hin sodaatin. Agasiidha horii buli galatoomii bolti gachaana. Galatoomii obboleessa kiyya sabboona keenya isin gidi ni beektaa gara keessanii dalgiin jiru sir booranni qarshidhaan qatiidhaadha
wanti dubbatanu sirri dhugaan isaas dhugaadhuma hangafa booranni ni beeka silaa booranni waa hunda tolchuu danda'a inshallah nemi abbaa gadaa booranaa ni eegna waan hojjetanu dubbiin babbadaa jira wanni yaa nu be nu siyaasa nin bullu nu aadan bulla sirni gadaati bullu malee nu siyaasa nun bitu bilaskiya aada qabna gada qabna sirnu fi qabna marro kanaafi nu namin qoonnu lafin jisinu ammo tokko qabanne oromummaa teenna fi Itoophiyaa ta'e wal bir qabanne yaa nu tantun adodoonelle hindoon malee nu oromoon waan kan hin dhimnu horii buli peace galatoom etis ayya okay dhaggeeffattoota social media fara jirratti argatu Dr. Abiy Ahmed by John share okay dhaggeeffattoota social media irratti kan argamtanu እንግዲህ galatooma waan ana jontoota Jordan share gootanis like gootanis galatooma jechaadha Facebookin ana business kiyyaamite akkuma beektan nama tokkos dhufee nama lamas dhufee dhugaa nama tokkos jiraate nama lamas jiraate waan kaayyoo korran dubbadha waan irra waan ummata waan fayyadu tokko irratti share godhi maal godhi dhugaa kana ana wajjin turtan baay'ee galatooma ani hamman badutti dhugaa koo qabadhee halaalli kana jedhee waan amane nan dubbadha sodaa rabbii malee sodaa namaa hin qabu lubbuun rabbitu na kalaqee rabbitu na fuudha dhugaarraa ammoo gandummaadhaani eenyummaadhaani waliin intinin taana yoommoo dhiibbaan gandummaa keessa nu galcha ta'e yoommoo dhiibbaan ofittummaa keessa nu galchu ta'e waanuma ilaalaa jirtu jechaadha yoo gandummaatti yoo ganame immoo yoomala hamma yoomal qiyaamaatti gandummaa irraa ba'uu hin dandeessu maaliif naqarsaadha sammuu keessa kanaaf inni kabaabaree jaarsi inni kabaabareedhani akkaataa dhuftaniin waanuma gootaniin walirratti xufuu dandeenya ግን haa ta'u isiniif haa ta'u yaalaan dandeessan nagaatti waaqniif rabbii isin wajjin jiraatu biyyoota adda addaa keessatti kan argamtanuuf